Ashama akam jirtan ilmaan Oromoodhaa hundi keessanuu sagantaa ajaa'iba qabannee isin dhufne sagantaa keenya kana eegaluudhaaf daqiiqaa muraasaa turnuuf hafa kanaafuu akkuma dhuftaniin addunyaa waliin gaa'etti meeqa uummata keessi godha har'a waan namatti tolu jira waan sana xiqqoo turree sinitti agarsiifna hundi keessan shamarran dhiirri jaartoliin hawwalli sheekiin qeesiin maal sheerii godhaati waan kana hojiin ilaaltanii hundi keessan iyyuu warroonni feesbuukii koo jala jirtanu warroonni na jaallattanuu fi warroonni na kabajdanuu fi warroonni na jaallatan warroonni na kabajdan hundi keessan iyyuu ani isinin jaalladha sheerii gootanii waan gara fuulduraatti immoo jiru obsaa wajjiniin ilaalla jechuudha. Sheerii godha nama kuma lama barbaannaadha. yaa nama kuma takka barbaanna. Nama kuma tokko barbaannaadha. Nama kumni tokko gaafa seenee ka'ee tagarsiifne jechuudha. yaa saniifuu sheerii godha. sagaleen ni dhagamtu moo dhagamtu ummata laalimee addaan baasaa jeen sagaleen dhagamaa jira moo dhagamu addaan baasaa haasawa sagaleen dhagamaa jira miti yoo dhagamaa jiraate sagaleen dhagamaa jira jettanii haasawuu ni dandeessani abdii sagalee keenya dhagamaa jira sagaleen jira sagalee keenya warroonni nutti dhaga'amaara sagaleen jettan waan sirra jiraate kuni waan guddaadha waan namatti tolu boodarra ilaaltanii hundi keessan namoonni sheerii naangoone booksii fudhatanii namoonni immoo sheerii naangootan galatoomaa isiniin jenna kanaafuu sheerii godhaatii booda of jalaa balleessa waan kana amma laalaa kaati booda of jalaa balleessa. sagantaa ajaa'ibaati qophii ajaa'ibaa qophii gartee badhaasaati sirna badhaasaati gaggeeffamuu deema irraan tana akka magaalaa Faransaayitti akka biyya Faransaayitti bikka bu'uudhaan an obsaa aliidha obboleessa keenyaaf badhaasa addaatiin qabaa fi badhaasa kiyya kana fuula keessan duratti kan nuuf tahaa jechuu saniifuu itti dhihaadhaatii waliif dabarsaatii adawwii isaa garaa gubaa akkam jetta sirrii jetta Abaya tano. yaa Mana dada gaafadhamu sagalee gadi qabsiisa. maaltu okay akkuma beekamu qeerroon isin biratti argitan kun Jafar Abdullah nama waggaa afurii oliif waggaa afur almost bara 2015 irraa jalqabeeti inni social media kanarratti sagalee ummataaf tahaatiin ture arraan tana anilleen akka nama tokkotti asitti isa biratti argamuudhaan studio kanatti afeerra godhee fi innilleen dhufee asirratti gartee sirna badhaasaati jira badhaasa isaaf qopheessee jira khara badhaasatti dabruun keenyaan duratti gaafii takka illee tagaafannuu jira khanaafu sagantaan keenya irraa kana fakkaataa khanaafu warri amma dhuftan galatoomaa isiniin jenna mee Jafar waan kanatti haatee gartee ummata Oromootiif sagalee ta'uu fi dargaggoo keessa jechuun nama akka keessitti sagalee ta'an baay'een haa jiraatan malee biyya Awurooppaa kana fa'aa keessattuu ijoolleen hogguu dhuftee barumsumaa fi waan adda addaa irratti xiyyeeffatti ati ammoo kana dhiifteeti yeroo kannitee ummata keetiif sagalee tahaati turtee maaltu waan kana si kakaase?
yeroo duraatii fi bara 2016 keessa 2015tti eegalee garuu 2016 saatii yookiin abashoonni jechaadha yookiin yoonii maanyaan danuu dhagaa kan miidiyaa kanarratti abashaa timbagaala waan arge oromoo waan adda addaa jedhanii gizee jirri arrabsanu saatii sana keessa aaruudhaanii hanga bahee ofirraa qolataan ture akka nam tokkotti jechaadha maaliif ani oromoo ta'ee maaliifani wanta kana ofirraa hin qollanne jechuudhaan gabbee uummata amaaraa kana ofirraa qollataan jure maaliif anis barachuu dadhabeetis miti yookiin immoo akka ijoollee taa'ee koomentii kan dadhabeeti miti aariirraan kan ka'e jechuudha hangee walaallee hangee wana duddubbeetti hin deebi'u jechaadha gara fuulduraattis illee hangas illee arras illee oromoof hin du'a guddaa galatoomii gocha waan ati saba keetiif gootee waan hanganatti lakkaa'amne jechuu yeroo keetirraa dilasa wareegdeeti kaati ummata habashota afaan isaaniitiin gabbaanii uggusaan saba keenya arabsan asis deebii afaan isaaniitiin kannaa fi kan turte nuti sooshaal miidiyaa kanarratti arkaa turre kanaaf bara 2015 khawaan kana eegalte san dura moo biyya baate ati bara 2015 yoom biyya baate ani ergin biyya bahe bara 2011 almost bara 2011 biyya bahe ergin biyya bahe jechuudha bara 2011 kala koisa akka lakkoofsa Awurooppaatti bara 2011 biyya bahe kala koisa Awurooppaatti kala koisa Awurooppaatti jechuudha bara 2000 fi Itoophiyaatti bara 2001 les 2001 timbayan biyya akala koisa Itoophiyaatti akala koisa Awurooppaatti bara 2011 timbaye tole bara 2011 tti baate almost amma waggaa bilbilama jira rakkoo teknikaati waggaa baay'ee kana biyya kam keessa jiraachaa turte moo kallattumaan Awurooppaa kan dhufte Awurooppaa bara 2016 almost bara 2016 Awurooppaa seene kanaan dura magaalaa Suudaanii Kaartuum kan jedhamtu keessa jiraataa ture achi keessa maatii tiyyaa wajjin jiraataa ture achi keessa ture biyya sana keessa almost waggaa 5 yookiin waggaa 6 akkasii wayi achi keessa taa'eeran jedha 2016 Awurooppaan dhufe jechuudha. Tole ati akkuma sigarru gaafa fiidiyoo dura sigarre daa'ima taateeti maatii keetii waliin immoo ka bidiruu yaabbattanii galaana kana qaxxaamurtan moo kophaa keetii ka ጓደኞታ ኮ ናሞታ አፍረን ካና ወሊን ቢድሮ ያበነ ጅራኒ ካና ቆፈቱን ታይን ኦሮሞኒ ባየደ ናማ ዲበቶ ኮታ ጀራውጂን ወሊ ያበነ ማቲክ ያውጂኒ ሚቴቻለ ቆባቲ ቶለ ማቲክ ሀገር ሱዳኒ አይገሉ እንዴት ተቦዳ አችቲ ዲፍቴቲ ማቲቴ ያ ሱዳን ቲዲሴናኒ ገራና ዱፌቹ tole gaariidha yaa akkuma beekamu ilmaan oromoodha maatii waliin adda isaanis ta'uudhaan baqachaati ka turan waggaa uummanni TPLF fi biyya bulchaa turan kanatti rakkina hammana hin jaamneetu saba keenya irratti gahaa ture rakkina kana namoonni oromoodha hedduun baharaanis nyaadhamanii garee lubbuun dabarree as geenyee jirra kanaaf waa'een baqakeetii haala san fakkaata erga as dhufte immoo qabsaa'oo eegalte moo duraanumaa biyyatti waan akkasiisan duraani qabsaan turre maalifi ergumani immoo kan onnee nattoreeyyu gaafuma nufee Awurooppaa seenee sirriitti kana onnee horadheeyyu habashaayyuu arrabsuu eegalee kana oromoof dubbachuu eegalee kanaan duran dubbadhu tureeyyu garuu ergin immoo Awurooppaa dhufe irra caalaa jechuudha dubbachuu eegalee onneen tiyyallee cimaa deemee ummanni habashaa saati jarri gabbaanii nu arrabsanuunis arrabsuudhaanis hanga dandeenyu miidiyaadhaanis kana qofatu hin ta'in hiriira guddicha jechaadha bara 2019 ji'a shanaffaarratti kan ji'a jaaffaa akkasitti dheengada ji'a jaaffaa sanarratti kan nu dheengada hiriira sana baasisiisee yoo argiteetta ta'e Paaris irratti illee kan hiriira sana Oromoon magaalaa Paaris keessa jirtu yeroon biyya kana dhufu Oromoon hin jirtu turte jechaadha koominitii bakka sadiitti dhaabnee turre Oromoon hin jiru ture jechaadha amma garuu Oromoon baay'atte jechaadha koominitii dheengada irratti Oromootan dheengada hiriira ba'an irratti yoo laalteette namootan gara 250 hin hanqatan jechuudha sanayyuu gaa jechuudha hangan danda'u jechaadha tiyaalee hiriira sanallee baasisiiseen jiran sin jedha hiriira san qindeessuu irratti qooda olaanaa qabda adda dureedhaan ka mul'achaatiin ture hiriira fuula dura irratti
sagalee ta'uudhaan maayikii qabattee yeroo ati haasoitu ni argina. Bifa bareedaadhaan jechuudha baatan jechuudha qeerroon Faransaay uummata nurraa mataa qaqqabdanii turtan. Kanaaf sumaan uummanni Oromoo guutuun si galateeffataan akka nama tokkotti si galateeffadha. Badhaasaan siif qopheessees gamanumaan siif kanne waan hafeellee suutatti akka itti deemnaa jechuudha qophiin teenya itti fuftii saniifuu hedduu si haasofsiisurraa har'aan tana anilleen akka nama tokkotti badhaasa kana kan si qopheessee Oromoo Faransaay bikka bu'uudhaan siif kannaa jechuudha akka nama tokkotti haa qopheessu malee. Meedaaliyaan qopheessee fi jechuun namni akkuma isin gartan kana meedaaliyaan qopheessee fi meedaaliyaa kana akkasuma iddoo gaariirraa bituudhaan isaan ni madaala jeetii yaada. Isallee madaalullee baatu waan kana akka nama tokkottiin badhaasa kana isaaf qopheessee jechuudha. Har'aan tana badhaasa kana akka nama tokkottiin isaaf qopheessee wanni inni Oromoodhaaf godhe kana qofaa miti kana caalaadha wanni godhee fi anis akkuma kiyyetti hamilee ta'uudhaaf jechuudha waan kana godhee. Har'aan tana mee ol ka'iitii narraa fudhadhu. Ol ka'iitii. Hedduu takkaan isa galatoonfadhaa jechuudha. Sagaleen teenyallee yoo kan dhagahamtu taate rakkina iddoo waan nuun geenyeef akkasitti nutti xiqqaatee ture. Akkasii hedduu galatoomiin sin ja'a. Kanaa oltu siin mala ati goonwanni ati Oromoodhaaf goote kanaa ol kasiin malu anis aguma. Akkasii sagantaan teenya akkuma isin gartan kana itti fuftii badhaasni sirni badhaasaa kana fakkaataa badhaasaan an obboleessa kiyyaaf qopheessee kabajee narraa fudhachuu isaatiif hedduu takka kaniin isa galatoonfadhu jechuudha. Jafar biyya kana keessatti erga dhuftee waggaa afurii maaliin hojiin kee maali barumsarra jirta moo hojii jalqabdee jirta? Barumsallee barataan jira. Barumsa kanan barataa jiru boksiin barataa jira. Kochi yookiin immoo asalxaanyii akka jedhamu jechuudha. Barsiisaa boksii jechuudha. Kochi jedhama Ingiliffaani. Isa barachuu nin barataa jira jechuudha. Almost waggaa lamaafin firmaa kenneef jechaadha. Gara waggaa lamaan kiyya hoon fixadhe eebbifameen ba'a jechaadha. Kanarran jira jechuudha. Amma barumsaa fi boksii kochii ta'uudhaaf hin deemaa jira jechuudha gara fuulduraa irratti. Ispoortii ati barachuu jirtu hedduu takka waa gaariidha. Nutis karaa sooshaal miidiyaatiin illee yeroo ati nama barsiisuudhaaf karaa feesbuuka keetiitiin dabarsitu harkaatiin ture. Akka ati bikka guddaa geessee ijoollee Oromoodhaa hawwii ispoortii fedhii ispoortiidhaa qaban akka ati barsiiftu sirraa abdannaa. Kanuma galatoomii siin jennaa badhaasa kanarraa simachuu fi hordoftoota keetiin illee baga gammaddanii waan jettuun jeeni akkasii sirni keenya. Aniga Oromoota maraan jechuudha addunyaa kanarratti kan argamtanu akka kiyyaan jechuudha. Gizee qabsuu tokko eegaltanii dudubbeetti akka hin deebine hanga nafsiin keessan illee isinirraa ba'utu jechuudha. Kana qofa tun ta'in jechaadha. Kuni waan guddaadhaanaa fi kun yookiin maallaqa ta'eef tun ta'in jechaadha. Kuni anaaf waan guddaadha. Namni tokko kabajaa sii kennee namni tokko kabajaa namaaf kennee nama affeeruuni waan guddaadha jechuudha. Ana qofa tun ta'in kanneen ana fakkaatanu miileenatu jiran jechuudha. Kanneen ana fakkaatanu jechuudha. Miileena qofa tun ta'in tirileena jiran jechuudha. Oromoon jechaadha. Kan hojjetanii, kan hin shallamamne, kan hojjetanii, kan mataan jaraa gadi qabamu yeroo baay'ee kan hojjetanii hin mul'anne, kan hojjetanii Oromoof dalagaa turanii maqaan jaraa kan hin kaafamne jiran jechuudha. Si galee maqaan Oromoo baay'een kan maqaan jaraan kaafamnetu jiran. Oromoof kan dalaganii, Oromoof kan harka jaraa ol kaasanii, Oromoof kan laphee jaraa kennanii waraanamaa turanis wantoota adda addaa irra gahaa turanis jiranii. Jarrillee akkuma kiyyaa jechuudha.
akka yaadatamanii miidiyoota akka kan OMN OBS dhaa fi miidiyaa gurguddaa irratti dhiyaatan akka dhiyeeffamanii yaanni yookiin immoo wantoonni adda addaa kun irraa fuudhamu jedha fayyaan tokkoffaa Oromoodhumaaf iyyuu kanan intini dhaamsa dhaamuu fi maali miidiyoota gurguddaa irratti namoota kan keenyaa jechaadha namoota kan keenyaa kan ol guddataa jiru miidiyoota akkasii irratti nu affeeranii maaliif gaafii wantoota adda addaa kana nu gaafanne jedhee miidiyoota keenyaa fi dhaamsa dhaama jechuudha asirraan ansii galee. Guddaa galatoomii wanni kun hamilee walii ta'uu waan guddaadha namni tokko qabsaawee maallaqa miti kan inni barbaadu namni tokko saba isaatiif yeroo qabsaa'u sabni isaatiif qabsaa'uudhaaf akka mataa isaa bikka bu'ee akka saba keenya kana keessa gujennu saba keetiif gujennu sabni kee nama harmeetiitti jira abbaa kee asiirra kee kun hundinuu wali qabamaniiti Oromoon tuni faamiluma takka jechuudha. Sanii namni tokko gahee mataa isaa gaafa bahatu saba isaatiif jaa akkuma lubbuu isaatiif warra isaa faamilii isaatiif qabsaa'etti ilaalamuu qaba jechuudha. Nuti maatii takka nuti Oromoo jechuun maatuma takka jechuudha akkuma obboleeyyaniiti. Kanaafuu namni tokko Oromoodhaaf gaafa qabsaa'ee gurra yookaan waan akkasii barbaaduufi miti. Nama qabsaa'u jiru ammoo hamilee ta'uufiin barbaachisaa gama danda'uun hamilee isaa keessatti daakuu osoo hin taane bira dhaabbachuudhaan waan sanitti akka inni jabaatu karaa bareedaa inni irra jiru sanitti akka inni jabaatu hamilee ta'uun barbaachisaadha isin jaa atis waan gootee waan Oromoodhaaf gootee irratti kabaja guddaa si laatamuu qaba. Galatoomaan isin jedha atis bareechi galatoomii atis nam tokko Oromoof nama qabsaa'aa ture Oromoof nama dhiigaa ture anis hin beekaa bara 2015 yeroo ati jechaadha biyyoota adda addaa irra teessee Awurooppaallee biyya Arabaatillee Oromoof qabsaa'aa turte si ilaalaan ture si argaan ture atis itti jabaadhuun jedha na qofatu hin ta'e nurkatti hin gatinaa jenna kanuma dhaamsii qabu obboleessa keenya. Galatoomaa gaa dhaamsi keenya kana sagantaan badhaasaa kana fakkaatti hedduu waan nu daawwattaniif hedduu galatoomaan isin jaa asumaan xumuroo barbaadeeti. Duuba akkuma nu daawwattanii galatoomaan isiniin jenna viidiyoo kana sheerii godhaa hundi keessaniyyuu akkuma kana wal jabeessaa bakka jirtanutti wal jabeessaa kanuma isiniin jedha galatoomaa isiniin jedha kanuma irratti haraa waraabula.